Hayyee hordoftootaaf kabajamtoota Raahel Tajii ashamaa harka fuunee jecha karaa sagantaan keenya eegaleen isin jira. Sagantaan keenya akkuma eegaa beektanii waa'ee afaan Oromoo mammaaksota kanneen kana fakkaatan kan qabatee gaafilee naannoo jechama wantoota baay'ee qaba ka. Kanaaf isin jira bakkuma jirtanitti nageenyi fi jaalalli isiniif haa baay'atu jecha har'a akkuma agartanii kaa Maartaa Tuubii yookiin immoo YouTubera haaraadha Maartaa Tuubii jechuun asumaan like, share, subscribe gochuuf hin irraanfatinaan isin jedha. Kara gaafii kiyyaa yookiin kara akkuma laaltan kara Adaamii istiidiyoo kara istiidiyoo keenyatti dhufaniiru. Ammaaf kara isaaniitti isin dabarsinaa nafaana turaa affeerraa keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa qabdu hordoftoota keenya. Nagaa qabna nuti alhamdulillah. Hayya hordoftoota kabajamtoota keenya Maartaan kan sodaatti. Sababni isaa akkuma beektan YouTubera haaraadha. Miidiyaadhaaf reefu haaraadha. Inshaallah baatii 6 booda akka nyaararraa dabbasaa haddattee dhuftu abdiin qaba. Kanaaf egaa hordoftoota kabajamtoota kiyya gaafiin kiyya akkuma beektanii mammaaksaa itti fufee jira. Kara gaafii kiyyaan deema nafaana tura naffeerraa kiyya. Dhaggeeffadhu gaa Maartaa. Fuula waaqatu nama tolcha deemsa abbaatu tolfata jedhe jaldeessi. Yee mammaa kan afaan Oromoo. Hayyee. Ee Maartaa yaali kaa maali? Ani mammaaksa kanas sirriitti hin beeku. Amma maal jette? Fuula waaqatu nama tolcha deemsa abbaatu tolfata jedhe jaldeessi jedhama. Maqumsi isaa kun jalaa bade. Jaldeessi. Fuula rabbitu nama tolcha. Deemsa abbaatu tolfata. Anillee mammaaksa sirriitti hin beeku jedhe. Haa ta'u dhugaadha. Deemsa abbaadhumatu sirreeffata. Kan nama uumu rabbi. Kanaafuu deebii kana hin beekan sirriitti illee. Hayyee rakkoon qabu kaa. Hayyee hordoftoota kabajamtoota keenya akkuma beektanii namoonni as dhufan guddeen mammaaksa hin dandeenye mammaaksa hin dandeenye jedhu. Warreen kun warreen afaan Oromoo keessatti sirriitti guddatanii saba Oromoo guddaa bal'aa keessaa ba'anii kun akkas jechaa jiru akkam jetture kun koomentii keessan. Yaa ta'uun isiniin jedha gaaffileen kun gizee dhiyaatan baay'ee garaa nama nyaata. Maaliifin anallee hamilee natti namni yeroo dadhabu kanaan hamilee natti tura hamilee natti hora jechuun yaani namoonni baay'een akka mammaaksa sirriitti hin dandeenye hundumti keenya beekaa jiran isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota keenya hanga hin danda'anii deebii gabaabaa isinii kenna isinis immoo akkuma beektani mammaaksa jechuun loqoda naannoorraa naannootti jijjiiramee namni ittiin mammaakee haasaa ittiin eegaluu fi haasaa ittiin goolabuudhaaf nama fayyada. Kanaaf akkuma Maartaan jettee namoonni baay'een sirriidha. Ijoolleen kutaa 8 gadi jiran baay'ee mammaaksa kana ni baratu garuu attiin ittiin godhanii mammaaksa jechuun immoo wantoota kitaabolee adda addaatirraa kan dubbisan malee dhibbaan dhibbatti wanni yeroodhuma tokko barannee yeroodhuma tokko sammuu keessatti qabannu miti. Kanaaf egaa fuula waaqatu nama tolcha deemsa abbaatu tolfataa jedhe jaldeessanii. Maayini kuni kana jechuun kaayyoo yookiin jireenya keessatti wantoota rabbi nu kenne san irratti karoorfannee haalaan jiraachuu kana jechuudha. Abbaatu tolfata jechuun kaayyoo keetii kaayyoo immoo abbaatu karoorfata abbaatu itti ba'a. Kanan isin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya deebiin kiyya akkana fakkaata deebii babal'aa deebisuu dandeechuu mammaaksi tokkichi kara deebii 10 olii qabaachuu danda'a. Isin jedha hordoftoota kabajamtoota keenya kara gaaffii lammaffaatti deebi'a nafaana turaan affeerraa kiyya. Hantuuta jibbaafan aannan koo dhaba jedhe jaarsi adurree ari'ee jedhan. Hayyee. Jaarsi adurree? Hantuuta jibbaafan aannan koo dhaba jedhe jaarsi adurree ari'ee jedhan. Yani adurreen aannan jalaa dhugdi. Adurreen aannan jalaa dhugdi. Kanaafuu yaani inni adurree filate yaani waan nama dhiisee adurree filate. Adurree nama dhiisee adurree filatee oduu hin ta'in yaa'anii. Kalaas lubbuu isaatirra adurree saniif aannan kenneefi hantuuta san ofirraa ari'uu jechuudha. Ofirraa Ani ofirraa ari'ee. ari'uu yookiin hantuuta san akka irraa diina san irraa achi fageessituu siin jedha yookiin waan balaaleffatu tokko jechuudha. Waan balaaleffatu tokkoof mammaaksa kana waan balaaleffattu waan keessi kee ittiin gammanne tokko jechuudha. Waan Mammaaksa kana garuu oo akkatti gabaabsinu waan balaaleffannu tokko yookiin waan jibbinu tokko jechuudha. Hayya, hordoftootaf kabajamtoota keenya, afaan Oromoo akkuma agartan kaa Oromoo jennee maqaa dachii kana balleessinee irraa garuu afaan Oromootiin hangam jirraa hoo jettan, kunoo hordoftoonni fi kabajamtoonni na jala deemaa jirtan hangam akka ta'e, maaliif akka Raahel gaafii kana gaafattu isiniifuu galuu danda'a kaa. Oromoon akkamitti keessa isaa seenee afaan Oromoo hangam danda'a jennee kunoo ilaalaa jirtu. Nu hundumtuu hin dandeenyu, garuu asirratti mariidhaan commentiidhaan warri barreessan ni jiru. Akkasumas hin jira, hordoftootaaf kabajamtoota keenya, kara gaaffii ittaanutti Gana gaafii kana darba. gaafatta? Egaa mammaaksa bara oo xiqqaate gaafii 5 gaafatamta. Nam tokko oo xiqqaate gaafii 5 yoo sirriitti cimee kan hin deddeebisu ta'e gaafii 6n nama tokko qopheessee jira. Kanaaf Maartiyyaarra Qabamee jira jechuudha. Qabamtee akka itti baatu hin beeknu ba'a. Harkana deebisuu filadhu malee hin beekuun sin baasu jechuudha. Boru si ajjeefna jennaan kan namaa rakkoo hin qabu, kan waaqaa keessa jira jette qocaanii jedha. Ati gaafii ani bakka hin beekne naa fiddee jirta. Gaafii kana deebisuuf ani natti ulfaata, kan hordoftoonni naaf deebisan malee naa gargaaran. Hin dandeenye. Ayi, hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, agartanii motiree kun gaafii cimaadha jettee, gaafiin kun gaafii afaan Oromoo kan waan namoonni naannootti warri durii ittiin haasaa eegalanii ittiin xumuranii mammaaksa jechuuni. Kanaafin isiniin jedha, kan namaa keessa kan waaqa keessa jira, kan namaa rakkoo hin qabu jechuun yoo bar namni sitti murteessuu danda'a, waan barbaade si gochuu danda'a. Saa Dhugaadha. kanaaf kan rabbirraa hin dhufin namni waa si gochus, si gabaabsus, Hin danda'u. si dheeressus Hin danda'u. waa sin godhuu matire. Kanaaf kan namaa rakkoo hin qabu, kan waaqaa keessa jiraayii jette qocaaniidhaan. Si galee mati, wanti guddaan gubbaa kanarratti wanti sodaan waaqaa jechuudha. Dhugaadha. Malee jecha namaatiif yookiin Qaama gisee ati gaafii kana na gaafattu innaan mana deebiif tanaaf. Si galee mati? Naa galee jira. Yoo ibsi akkasii galetti. Sirriitti naa galee jira. Gisee lammataallee innaa na gaafatte deebisuu danda'a jechuudha. Ammaaf egaa hordoftoonni keenya Commentii si naaf barreessanii. Akkan baradhus naa gargaaranii jechuudha. Hayyoo, hordoftoota kabajamtoota keenya, haasofni nuti baay'ate yookiin immoo viidiyoon nutti dheerate akka hin jenne, viidiyoo gaggabaabaa daqiiqaa 8 10 short and brief kan ta'e isinii dhiyeessaa jirra. Ka ammas karaa gaafii itti aanutti itti deebina, na faana turan affeerraa kiyya. Hayyee Maartii. Ulfaataa na gaafatiin gaa hordoftoota keenya, ani amma gara na gaafachaa jirti. Waan naaf galu na himuu qabda. Yoon immoo dadhabe isaan na cinaa jiru waan ta'eef. Baay'ee dhageeffadhu. Nutillee rimaadha. Moojii korbeessatti jette re'een rimaa haaduu qaramaa jiru dhageessee jedha Oromoo. Si galee? Naa gale, deebiin beeku ani. Irra naa deebi'ee naan galle. Irra si deebi'u. Nutillee rimaadha. Moojii korbeessatti jette re'een rimaan haaduu qaramaa jiru dhageessee jedha Oromoo. Maal jechuudha kun? Gaafii na gaafachaa jirta moo waan biraa na gaafachaa jirta? Mammaaksaa miti, waan biraa ta'a. Ani kun mammaaksa kana dhageessi na galeessu waan ta'eef. Kanaafuu maal na gaafachaa jirta? Hayyoo, hordoftoota fi kabajamtoota keenya, Maartaan akkana jirti jechaa jirti. Maaliif ishiin rimaadhaa miti ree, rimaadhaa agarte korbeessaa moojii jette. Korbeessaa moojii, korbeessaa sodaadhaadhaa, ani rimaadhaan narra darbuu danda'udha. Si galee miti, wantoonni baay'een warra haasa'amuu fi saniif yeroo haasaa yookiin nama miidhuuf deemtu san dhimma sana miidhaa jettee oduma jarjaraa deemtuu fi miidhamtee duubatti haftee jettee oduma teechoo argamtaa jechuudha. Namoonni tokko tokko akkasii nama miidhuuf oduu deemanu. Ofii miidhama maal jedhan, haaduu indaaqqoon haatee haateti haaduu ittiin qala mul'isti jette Oromoo. Kanaaf gaafii kanaaf deebisuun irree ta'uu ni danda'a. Warra kaaniif ka akkam jennaree, warroonni afaan Oromoo akka bishaanii dhuganitu jira. Isaan immoo achi jalatti koomentii nu barreessu abdii qabna. Na gargaaraa, na cinaa dhaabbadhaa, tokko hin deebifna kan taa'e malee. Kanaafuu. Ayyaa, hordoftoota kabajamtoota kiyya, akkuma agartan ka Amaartan ka Oromoodha ani jechaa turte bakka. Ani Oromoo qulqulluudha. Oromoo qulqulluudha. Qulqulluudha. Oromoo qulqulluudha. Garuu nu hundumtuu Oromiffa hangam beeknaa? Kana gaaffiin yeroo baay'ee chaanaala Raahel irratti aariitti ta'ee yookiin gammachuutti ta'ee gaafii kana dhiyeessaa baateef sin ajaa'iba kaa. Waggaa 3 oli gaafii kana yeroo baay'ee kanan gaggaafadhu. Amma immoo daily guyyaa sadi sadiin viidiyoo tokko tokko akkan gadhiisu abdiin qaba. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyyaa, na faana tura. Gaafii shanaffaa ishii dhumaatii kan Maartan gaafatamtu. Gara shanaffaa na gaafachuu deemta. An shanaffaa miti, tokko deebisuun darbee isaantu na gargaaraa jiraati. Shana. Isinis gargaartanii ishiinis deebiste, shanaffaan dirqama gaafatamu. Hayya, dhaggeeffadhu kaa. Maal jedha seete? Kan gabaan dhagee gowwaan galee niitii dhoksee. Waan ajaa'ibaa naaf fidaa jechamee. Ati mammaaksa naa himaa jirta moo? Naan galee ani waan nuti ta'e isaatu. Mammaaksaa miti jettaa kun? Mammaaksa miti kana amma naa himaa jirtu. Mammaaksa akkamitti mee Maartaa kanatti beektu kun? Kan naannoo keenyatti Oromoo dhumti mammaaku. Kan akkamii faadhame? An qabaleetu hin beeku. Ati takkaa akaakayyuu kee bira yookiin immoo akkoo kee bira hin deemne? Ani akka Oromoo kiyyatti na guddise. Egaa. Haa ta'u malee ani waa'ee mammaaksa tokko wanti irraa beeku hin Ati jiru. gisee sana- Kan ammati mammaaksa kana naa himte, dheeraa naa himte, deebisuu kan hin dandeenye. Bakka ati gisee san alumaa kubbaa taphachuu fi Ana fi utaaluu bichaadha malee hin dhageenye jechuudha. Hayya, hordoftoota kabajamtoota keenyaa, akkana fakkaata afaan Oromoo mammaaksi akkuma agartanii namoota baay'ee biratti isin ajaa'iba. Ani namoota kanas itti murteessu, maaliif namni afaan ni dubbata malee keessa seenee attend yookiin immoo haala afaan Oromoo kana akkamitti guddisnaadhaan namni ijoollee baay'een attend goonee dalagaa isaatiif jireenya isaaniitiif ni irraanfatan malee wallaalaniiti moti. At least namni biyya kana jirru waggaa 8 ol, 7 ol akkuma beektanii. Kanaaf egaa wantoota biyya Arabaa keessa jiran wantoota hojiidhaaf maaliidhaan dhadhabna malee waa dubbisuu baay'ee ittiin gamnu. Kanaafuu hordoftoonni fi kabajamtoonni chaanaala kiyya kan jala jirtanii, akkuma waan biraa dubbisuuf deemnu afaan Oromootillee akka dubbisnu isiniin jedha. Kanaaf egaa kan gabaan dhagee gowwaan galee niitii dhokseedha. Sii galee, wanta beekamaa ifaan ifatti jiru tokko bakka dhoksuuf waasan mormachuuf illee warri kaadan jiru agartee, waan dhumarraa dhagee namoonni tokko tokko zim jedhanii yoo si jalaa callisan akka waan hin beeknetti itti fudhatee dhoksuuf, garuu dhoksuu waa dhoksuu kaaduun yoo si salphisee yoo suma gadi buuse malee namoota ati isaan dhoksitu isaan wanni inni godhu hin jiru. Garuu sobarraa sobatti akkasitti nama salphisan jedha. Sobniif sobni yoo walitti dhufan immoo dhugaa akka ta'an hin irraanfatinaan isiniin jedha. Hordoftootaaf kabajamtoota Raahel Tajii, sagantaan tiyya gabaabduun asirratti raawwataa. Sagantaa biraatii fi viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bunaa, horaa bulaa, deebanaa. Bakka jirtan hundumattuu nageenyi isinii haa baay'atu jecha, galatooma.